Tole egaa ijoollee amma tapha bareedaa taphatu. Taphichis immoo Andaraa Rishoo. Andaraa Rishoo yookaan iddoo biraatitti immoo tuni maal ishiin shaashii gurraattis ni jedhu. Mee akkamitti akka taphatan waliin ilaalla. Tapha kanaan ijoolleen ni buhaaru ni gammadu. Achumaanis immoo naamusa taphaatis ni baru jechuudha. Waan inni jedhu mee ilaalla jechuudha. Qabi. Andaraa Rishoo. Andaraa Rishoo kottas taate. Amma sirriitti naannooftee nu taphachiifte jechuudha. Harka dhaamee takka. Baay'ee gaariidha. Andaraa Rishoo ilaaltu. Akkamitti taphatume. Tole naannee jalqabe. Marraa sadii naannoofta. Andaraa Rishoo. Tuni maalisi. Algaa. Eenyuun jala buusu. Eenyuun jala buusu. Geesha. Geesha. Gomana nyati. Jalabusi. Ana jalabus. Geesha. Ana jalabus. Shaashii gurraatti. Ana jalabus. Fagaatanii deemanii. Andaraa Rishoo jedhu maal jedhu? Ani moo? Singubadhee ijoollee. Gidduu galee. Har'a moo waan an ta'e moo ijoollee? Edaa mucattiin fidde ana jala keetteetti ani nagarra. Achi booddee taphachuuf gaafa naanna'uuf deemu gubatteettaa taa'inaan jedhanii kun waan illee gidduu taa'ee jira. Taphichi itti fufa qophichi qophii leellooti. Egaa ijoollee gammeenfaa maal gochaa jiru? Haga ammaa ijoollee kana hojii taphachaa jira. Isaanoo maalirra jiru? Bira deemnee mee hin laalla. Faana tura. Turtii gaarii jedhani. Mee waan isaan gochaatiin jiran immoo hin laalla. Ilaalaa mee gama san kunno. Argitanii? Tapha bareedaa waan taphachaa jiran hin fakkaatu. Taphachaa jiru miti Muktaar. Laali mee laa. La kunno gama san. Mee achi deemnaa kaa. Kaa. Nyaanni si nafne kottu. Akkasii har'a beela'uun hin jiru ijoollee. Kun amma dhunxoo buqqifachuu didde isheen kottu baaba. Mee deemne immoo tapha biraas hin laalla. Haadha namoota gurguddaa wajjin jira ijoollee.